Galatooma yeroo hundagaa ogummaa keenyaan alaa wantoota kun raadiyoo sagalee Ameerikaati. Raadiyoon sagalee Ameerikaa wixataa qabee haga jimaataatti galgala keessaa sa'a lamaan walakkaa jalqabee haga sa'a sadiitti meetir baandii 22-25-31 irratti Waashingtan DC irraa kan dabarsu sagantaa afaan Oromoo amma jalqaba. Fagoof dhiyoodhaa raadiyoo intarneetii saatalaayitiin Naayilsaatii fi feesbuukiidhaan kanneen sagantaa keenya hordofaa jirtan dhaggeeffatoota keenya jaallatamoo akkam ooltan. Kamisaa Gayyajaa bara 2020 akka lakkoobsa Itoophiyaatti immoo adoolessa 30 bara 2012 keessummeessaan keessan irraa namoo daandiiti. Manni murtii federaalaa sadarkaa jalqabaa dhaddachi ramaddii araadaa gaazexeessaa OMN fi gaazexeessaa lammii Keeniyaa tokko dabalee namoota galmee Ciibsaa Abdulkarim jalatti himataman 5f mirgi wabii eegamee fi akka gadhiifaman ajaja kenne. Godinaa Baalee Bahaa Ginniiritti weerarri vaayirasii koronaa buufata poolisii seenuudhaan kanneen achitti hidhamanii jiran gara namoota 50 qabuusaatu dubbatama. Kunneen gabaasaalee keenya oduudhaa boodaatii qophii fayyaa irratti immoo duula qorannaa COVID-19 kabaatii tokko ministiriin fayyaa gidduu kana labsee laachisee keessummaa dubbisne qabna. Maraafuu haga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaa jenna dhaggeeffatoota keenya. Piroodyuusariin Tamsaasarraa Biraan Hayiluu, Tamsaasa intarneetiif miidiyaa hawaasummaa kan qindeessitu immoo Tigisti Gammeeti. Oduuf gara tujubeettan sin dabarsa. Akka mooltan dhaggeeffatoota keenya oduun galgala kanaaf qabnu kunoo ministeerri saayinsii fi barnoota sadarkaa olaanaa Itoophiyaa kolleejiiwwanii fi yuunivarsiitiiwwan biyyattii keessaa jalqabaa qabee hanga ijoolleen eebbifamanitti utuu ijoolleen qaamaan mana barnootaatti hin argamin marsariitii irratti akka barsiisan eeyyama argatanii jiru. Ministirichi marii geggeesseen barnoonni marsariitii irraa kennamu barnoota sadarkaa olaanaa 250 ta'an to'achuuf gargaara jedhee jira. Akka ministirichi jedhutti lakkoofsa barattootaa, barsiiftotaa, koorsii maalii akka fudhatamu, kireeditiin meeqa akka fudhatamu, kuusaa galmee yookaan daataabeezii irraa to'achuun kan danda'amu ta'uuf qulqullina barnootaaf illee ni gargaara jedhee jira jechuudhaan Edan Garramoo gabaasteetti. Yuunivarsiitiin Dassee waaltaa qorannaa Naayiliif Awaashiif jedhu hundeessee jira. Hayyoonni akka jedhanitti waaltaan kun odeeffannoo waa'ee Biluu Naayiliif laga Awaash hawaasa addunyaaf kennuudhaan piroojeektiiwwan misoomaa irratti hojjechuuf illee daandii saaqa. Dasseen laggeen lamaaniif guddoo gumaachiti jedhameera. Biluu Naayil kan gara Masriitti yaa'u kan guddaa gumaachuu keessaati jedha Masfin Arraagee Dasseerraa. Gareen hayyoota jaarmiyaa fayyaa addunyaa kan WHO Afrikaan kibbaa vaayirasii koronaa biyyattii keessatti duuluu akka dandeessu gargaaruuf jecha gamasitti imalee jira. WHO'n ibsa baaseen akka jedhetti ogeessonni 43 kan to'annoo dhukkubootaaf ittisaa akkasumas barnoota eegumsa fayyaa kanneen kennan garee biyyattii keessaa COVID-19tti duulu deeggaruuf jiru. Gareen WHO kun utuu kutaalee Afrikaa kibbaa akkaan dhahaman kan akka Keep Gama Bahaa, Free State, Gauteng, KwaZulu Naataal fi Pumalangaaf deeggarsa addaa gochuun jalqabin dura hojii ministirii eegumsa fayyaa biyyattii xiinxaluuf jira. Afrikaa kibbaa keessaa namoonni 530,000 vaayirasii kanaan yoo qabaman kanneen 9,200 ta'an immoo du'aniiru. Akkuma kanaan biyyattiin baay'ina lakkoofsa namoota vaayirasii koronaan qabamaniin addunyaarraa sadarkaa 5ffaarra jirti. Kan dhaggeeffataa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Beeruut dhoo'insa kibxata darbe naannoo buufata doonii magaalaa galma mootummaatti dhaqqabeen namoota duraa du'aniif gaddaa ennaa jirtu kanatti gareeleen baraarsaa namoota achi buuteen isaanii dhabame barbaadaa jiran. Ministiriin eegumsa fayyaa biyyattii akka jedhetti dhoo'insa sanaan namoonni 5,000 ol miidhaan yoo irra ga'u lakkoofsi namoota du'anii gara 137 ol siqee jira. Lakkoofsi kun guddataa adeema jedhanii kan eegan ta'uu aangawoonni beeksisaniiru. Kaabineen Libaanon labsii yeroo hatattamaa kan torban lamaa kalabse yoo ta'u waraanni biyyattiis nama dhoo'insa kana keessaa harka qabu akka to'atu ajajee jira. Dhoo'insa kanaaf sababaan maal akka ta'e aangawoonni qorataa akka jiran yoo ta'u irra hedduu qiyyaafati isaanii keemikaala amooniyam naayitireet jedhu kan kuusaa buufata galaana sanaa keessa waggoota 6 ture irratti. Pireezidaanti Miisheel Ayoon kanneen itti gaafatamoo ta'an adabi cimaan kan isaan eeggatu ta'uu dubbatan. Dhoo'insi sun naannoo buufata doonii baay'ee barbaachisaa kan mancaase yoo ta'u hedduu cimaa waan tureef balbalaaf foddaa buufata sanarraa fagoo turan caccabsuudhaan biilsaalee hedduu miidhee jira.
Bulchaan Beerut Maarawaan Abaawud kaleessa ibsa kennaniin haalli suukanneessaan kun uummata 300,000 ta'u mana jireenyaatiin ala taasisee jira jedhan. Balaa sanaan booda hospitaalonni namoota madaa'aniin guutamee jira. Kanneen irraa hafan fuulliif huccuun isaanii dhiigaan makamee daandii irratti argamaa turan. Jaarmiyaan fayyaa addunyaa hospitaalonni Beerut 3 akkaan miidhamuu ibsee hojiirra akkan jiraatin tuquudhaan kanneen hafan 2 hangi tokko qofaatu hojiirra jira jedhee jira. Hawaasa addunyaa gaddatti dhaga'ame ibsuudhaan uummata Beerut gargaaruuf gumaachee jira. Hayyuun waaltaa dhukkuboota daariqaa Yuunaayitid Isteets vaayirasiin koronaa uummata addunyaa miliyoona 18.8 qabee kanneen 700,000 ol ta'an galaafate dhabamsiisuun hin danda'amu jedhan. Hoogganaan waaltaa dhukkuboota alarjiif daariqaa Dr. Anthony Fauci Reuters waliin gaaffiif deebii geggeessaniin akka jedhanitti sababa vaayirasiin kun baduu hin dandeenyeef waan akkaan daddarbu waan ta'eefi garuu jedhan Fauciin talaallii gaariin yoo argamee fi uummata of eeggannoo yoo godhatan ni to'anna jennee abdannaa jedhan. Fauciin addunyaan vaayirasii kana waggaa tokko booda to'annaa jala oolchuu ni danda'a jedhanii talaalliin milkaa'ina qabus yeroo sanatti hojiirra ni oola jechuudhaan kan abdatan ta'uu of eeggannoodhaan dubbataniiru. Jalqaba waggaa dhuftuurra talaallii doozii miliyoona hedduu argachuu malla jedhanii kanneen oomishan bara 2020tti doozii biliyoona 1 argamuun ni danda'ama jechuu isaaniillee Fauciin tuqaniiru. Akka gabaasaa New York Timesitti hayyoonni eegumsa fayyaa gameeyyiin 400 ta'an waaltaan nyaataaf daawaa Ameerikaa talaallii COVID-19 uummataaf utuu hin kennin dura amansiisaa ta'uusaa akka mirkaneeffatu gaafataniiru. Oduun galgala kanaaf qabnu kanuma. Kadhagaa jirtan as Waashingtan DC irraa ka dabru raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Manni murtii federaalaa sadarkaa jalqabaa dhaddachi ramaddii araadaa gaazexeessaa OMN Mallasaa Dirribsaaf gaazexeessaa lammii Keeniyaa Yaasiin Juumaa dabalee namoonni galmee ciibsaa Abdulkariim keessatti himataman 5 akka mirgi wabii eegamee fi gadhiifaman ajaja kennee jira. Haaluma wal fakkaataan galmee obbo Juumaa Huseen keessatti kanneen argaman namoonni 6 wabiin akka gadlakkifaman murtaa'uusaa abukaatoon isaanii himanii jiru. Gama biraatiin garuu mirga wabii kabachiisuuf maallaqa barbaachisu eega kaffallee booda koomishiniin poolisii Finfinnee akka qorannoo biraatiif isaan barbaadu ibsuudhaan akka gadi lakkifamne nu beeksise jechuun maatii hidhamtootaa keessaa raadiyoo sagalee Ameerikaatti himanii jiru. Tsaayidaa Daamxootu Finfinneerraa gabaase. Adoolessa 29 bara 2012 akka lakkoofsa Itoophiyaatti manni murtii federaalaa sadarkaa jalqabaa ramaddii araadaa namoota 11 galmee 2 irratti jiraniif mirgi wabii akka eegamuuf ajaja dabarsuusaa abukaatoon namoota hidhamanii ibsaniiru. Galmee tokkoffaan kan gaazexeessaa OMN Oromiyaa Miidiyaa Neetwork Mallasaa Dirribsaa dabalatee namoota biroo 4 kan qabuu fi galmeen lammataa immoo galmee obbo Juumaa Huseeniin kan waamamu akka ta'eef yakkatti maamiltoonni isaanii shakkaman jechuun poolisiin qorachaa ture ibsaniiru. Abukaatoon namoota kanneenii obbo Kadir Bulloo. Manni dhiyaatee ture kama Jawaarii fi obbo Baqqalee dhiyaatee kan wal fakkaatu maraafu. Inni maali tokkoffaa reeffa namaa ittisiisanii fuudhanii fudhataniiranu. Lammaffaa immoo sabaaf sablammoota waliin buusuuf kana godhanii jiru. Sadaffaa immoo warra mootummaa warra bilchiginaa warra Oromiyaa mootummaa kana jara kana irratti miidhaa geessuuf yaalii godhanii jiru. Nama sababa isaaniitiin biiroo bilchiginaa Oromiyaatitti namni sababa isaaniitiin namni du'ee jira kana kanaaf shakkamee hirka jiru baay'ee dhiyaatee ka ture. Obbo Kadir itti dabaluudhaan falmii mana murtiitti taasisamaa tures akkas jechuun ibsanii jiru. Mormiin dhiyeessine lakki namni kun tokkoffaa akka seeraatitti namni walitti qabaan hin dhiyaatu jimlaa jedhamu kana beeku. Yakki ijoollee namni kun dalage takka takkaan addaan bahuu qabaata. Kana hin goone poolisii. Lammaffaa immoo jarri kun uummanni kun booya deeman malee wanna jakki isaan raawwatanii jiru. Poolisiin kana ta'ullee wanti mirkaneessa waan hin jirreef kana godhuun ammoo mirga namaa sababa hin taane uumuudhaan hidhanii kaa'uun seera waan hin hayyamneef manni murtii gaaffii yeroo dabalataa gaafatanillee armaan durallee yeroo 3 dhiyaataniiran kana mara mormaatullee dhumarratti ammoo yeroo dhumaatiif jedhameetti jara kana erga kenneen booda manni murtii nuu ka jenne yoo manni murtii ka dabalullee wanni jallee taate galmee isaanii laaleeti
mirga wabii nu hayyamamu jennee akkaataa saniin galmee erga fudhateen booda galmee lamaan irratti warra keessatti hidhaman mirga wabiitiin akka ban jedhee manni murtii adeemsaa ajajee ture jedheen gala. Namoonni kunneen erga to'atamanii mana murtiitti dhiyaachaa kan turanii fi guyyaa kaleessaa dhaddacha araadaa irratti dhiyaachuudhaan mirgi wabii isaanii kan eegameef ta'uu ibsaniiru. Obbo Kadir. Nama 11 kan tokko duraa irratti 5 kan lammaffaa irratti immoo nama 6 galmeen tokko kan Jombaa Hussein, Ibrahim Abdullatif, Kiyyaa Muhammad Jimaa, Mobsaa Jimaa fi Alamaayyoo Galataa yoo ta'ani jarri kunniin qarshii 4,000 wabiin akka bahan ajajee jira. Biraa immoo galmeen lammaffaa immoo kan Ciibsaa Abdulkariim waamamu Ciibsaa Abdulkariim, Mallasa Diribsaa, Fayyisaa Buusaa, Hasan Jimaa fi Yaasin Juma Workooliin Osembo gurbaa Keeniyaa san jechaadha. Jarri kuni martinuu qarshii 3,300 baasanii akka wabiin bahan manni murtii ajajee jira. Hidhamtoota kanneeniif mirgi wabii akka eegamuuf ajajni mana murtiirraa darbuu hordofuudhaan maatiin hidhamtootaa maallaqa mirga wabii ittiin kabachiisan kaffaluun yeroo gara waajjira poolisiitti deebi'an deebiin kennameef akka gadi hin lakkifamne ta'uus ibsaniiru. Aadde Taaddalaach Magarsaa haadha warraa gaazexeessaa Mallasaa Dirribsaati. Adeemsa ture akkas jechuun ibsaniiru. Kaleessa ganama mana murtiitti dhiyaatanii turanii 5 isaaniitu jechuudha. Sana booda mirgi wabii eeyyamamee fi manni murtii mirga wabii eeyyameefis ture. Qarshii 3,000 kanfaluu qaqqabuutti manuwaatiidhaaf jechuudha. Sadeellee mana baankitti kanfallee xumurree turre ganama jechuudha. Sana booda sa'aatiin taatu ga'ee yeroo nuti deebinutti abbaan seeraan jiru kan itti mallatteessu eegaan hin jedhan. Nama gadi galaatti eegaatuma turre bakka biraatii beellama qabaa kanaaf hin jiru. Deebi'aan hin jedhanii isaadhaa kana jechuudha. Akkasumaan kaalee ganama hiriiran jechuudha. Yeroo nuti akka eegaleetu dhufeen mallatteessee waan silaa xumuramuu qabu hundumaa xumurree jechuudha mana murtiiti. Waraqaa silaa xumuramuu qabu hundumaas xumurree bakka jarri jiran yeroodhaan dhufti seennee yoo isheen maalamni haalan nu keessummeessis hin turre as dhaqaa jira qaama jechaa dhuma oolanii walumaa gadi jechuudha. Ollee booda immoo oliyyannoo akka gaafatan nutti himanii kanaaf amma oliyyannoo gaafate manni murtii olaanaa jechuudha. Isaan keessaa namni tokko waamanii akka mana murtiitti dhiyeessan dhageenya. Kanaaf har'an ba'an jedhanii borummoo beellama borutti jedhan mana murtii olaanaatti jechuudha. Dhimma gadi lakkifamuu dhabuu namoota manni murtii mirga wabii isaaniif eege kana ilaalchisuudhaan Koomishinii Poolisii Finfinneerraa deebii argachuudhaaf carraaqqii taasisne har'aaf milkoofne. Ajjeefamuu Artist Hacaaluu Hundeessaa hordofuun naannoo Oromiyaa fi magaalaa Finfinnee keessaa namoonni 7,000 ol hidhamuu isaanii mootummaan ibsaa turuunsaa ni yaadatama. Gabaasa Raadiyoo Sagalee Ameerikaatiif Tsahaay Daamxoo Finfinneerraa. Dhaggeeffattoota keenyaa oduu amma Tsahaay irraa nu dhaqqabeen immoo manni murtii federaalaa sadarkaa tokkoffaa obbo Jawaar Mahaammadiif Baqqalaa Garbaa dabalatee shakkamtoota 14 irratti abbaan alangaa ragaa akka dhageessisuuf murtii kennuunsaa himamee jira. Obbo Jawaar Mahaammad, obbo Baqqalaa Garbaaf, obbo Hamzaa Adaanee dabalatee shakkamtoonni 14 har'a gara galgalaa mana murtii federaalaa sadarkaa jalqabaa dhaddacha araadaatti ture ka dhiyaatan. Abbaan alangaa waliigalaa obbo Jawaar Mahaammad dabalatee shakkamtoota 14 galmee obbo Jawaar jechuudhaan galmee jalqabaa kabane yoo ta'u manni murtiis galmee qorannoo kanarratti akka abbaan alangaa ragaa namaa dhiyeeffatuuf agayya 4 bara 2012tti beellame jechuudhaan abukaatoon isaanii obbo Kadir Bulloo VOA'f ibsanii jiru. Kan dhagaa jirtan Raadiyoo Sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti gabaasaa nutti ceena. Godina Baalee Bahaa Ginniiritti weerarri vaayirasii koronaa buufata poolisii seenuun namoota achitti hidhaman keessaa kanneen 50 ta'an qabuun himamee jira. Bulchiinsi godina Baalee Bahaa namoota biroo sababaa hojiin tuttuqqaa waliin qaban faana dha'uu fi hidhamtoonni kabiroon akka vaayirasichaaf hin saaxilamne manneen hidhame jaawaa gochuudhaaf hojjetaa jirra jedha. Muktaar Jamaaltu Adaamaarraa gabaase. Godina Baalee Bahaa erga hundeeffamtee waggaa hin guunnee fi dhiheenya caasaansaa diriirfamaa fi jiru keessatti buufata poolisaa magaalaa Gindhiir argamutti hidhamtoonni hedduu vaayirasii koronaatiif saaxilamuu isaaniiti hawaasni naannichaa kan inni dubbatu. Namoonni VOA'dhaaf dubbatan akka jedhanitti hidhamtoonni kunniin yoo xiqqaate yeroo ji'a tokko gahuuf hedduminaan waajjiraalee poolisaa kanneen keessa turuu isaaniitu dubbatama. Maatii hidhamtootaa keessaa namni tokko maqaan isaanii akka hin himamne dubbachuudhaan VOA'dhaaf akka ibsanitti ilmaan keenya balleessaa isaan hin beekneen yeroo dheeraa achitti hidhamaatiniin turanii dhumarratti koronaadhaan qabamtan jechuudhaan
yoo xiqqaate namoonni 50 ta'an vaayirasii koronaatiif saaxilamuu isaanii hubanne jechuudhaan raadiyoo sagalee Ameerikaatiif himanii jiru. Nuuma irraa quban qabnu kalee ganama wayita fe'anii deeman sanii koronaadha jedhanii ambulaansitti fe'anii. Roobe geessan nuun jedhan malee waan isaan keessa jiran homaan dhageen. Ijoolleen akkuma jirti roobe ma jirti malee amma reetii deemnee ija seennan hin garre qabatama waan ija seennan garree amma irraa himnuun qabu. Waajjira poolisaa jalqabatti hidhamanii maal ta'aniiti eessa jiranii waan jedhu waan ifatti isinitti himan qabanii? Waa takkallee waan amma qabatamaan arginee himnuun qabnu gaafa duraa hidhamte ijoolleen bultiin 25 eegamana kanaa baate har'a. Nu badii isiillee irraa hin beekne. Nama meeqa akka taate fa'aa beektanii? Nama baay'ee wayita kalee nama fe'an san achi jirraa nama 18 moo 19 waliin fe'an. Kaachi duraa 27 jedhan. Akkas ijoollee 52 jedhan. Ijoollee hidhamtoota qofa moo poolisiilleen keessa jira? Nu qabatamaan waan amma poolisii kana hin beeknu malee poolisiillee nama 4tu jira jechaa jiran. Lakkoofsi namoota vaayirasii koronaatiif saaxilaman jedhameetiniin buufata poolisaa magaalaa Gindhiir jirutti himamuu kunniin wal dhahaadha. Aangoonni mootummaa dabalateetiniin waan wal fakkaataa ibsutti hin jiran. Dhimmuma kanaan wal qabatee waajjira eegumsa fayyaa godina Baalee Bahaa magaalaa Gindhiiritti argamu itti aanaa hoogganaa waajjirichaa obbo Huseen Mahamud gaafannaaniin dhuguma buufaticha poolisii keessatti vaayirasiin koronaa tamsa'ee namoota irratti argamuusaa mirkaneeffachuu dubbatan. Hanga ammaatti namoota 48 poozitiif ta'anii hospitaala Baalee Roobeetti yaalamaa jiru. Namoonni hidhamanis jiru, miseensonni poolisaas jiru. Poolisiin muraasa nama 2-3 kan hin caalle. Kun ammoo namoota mana sirreessaa jiran jechuun mana poolisii waajjira poolisii jiran. Hammam ka ta'an? Naannoo 48 akkas gahaa jechuudha. Waliigala haga har'aa guyyaa jalqabaarraa hanga har'aatti kan jiru. Namoonni vaayirasii koronaatiin qabaman jedhaman kunniin gama Baalee Roobeetitti imalchiifamanii hospitaala Roobee keessatti giddugala waldhaansa vaayirasii koronaatitti akka waldhaanamaa jiran dhageenyeetiniin jirra. Isaan kanniin keessatti poolisoonni lakkoofsaan hanga 5 hin caalle haa jiraatanii malee kanneen 40 ol ta'an hidhamtoota akka ta'anillee mirkaneeffanne. Bulchaan godina Baalee Bahaa obbo Adam Qaasim taatee hidhamtoota buufata poolisaa jiran mudatee fi waansaa raadiyoo sagalee Ameerikaatiif deebii kennanii jiru. Namni koronaadhaan qabame gammaatti nama 46 gahee jira. Inni kunis waajjira poolisii keessaa kan ka'e jechuudha naannoo hidhaati. Sababni itti wayi tokkotti akkanatti baay'atuu danda'ellee namoota naannoo san tuttuqqaa qaban poolisiis ta'e nama dhuunfaas ta'e kanaa wajjin ka xiqqoo bal'ate akka tasaa ta'eef namni sun eenyu jechuun irra ga'uun xiqqoo qorannaa nu gaafata. Naannoo sanitti rakkoo amma uumame kanaa wal qabatee waajjira poolisii keenya akkaataatti karaa qoricha biifnee jira waajjira poolisii qulqulleessinee jirra. Sanii miti namoota achi keessa jirus baasnee gara biraatti shiifti gooneera waajjirri sun aga biifamee inni qulqullaa'utti namni akka ittiin fayyadamne godhamee jira. Namoonni raadiyoo sagalee Ameerikaa dubbisee fi ogeeyyonni fayyaa maqaan isaanii akka hin eeramne kaasan kan isaan himan namoonni 50tti dhihaatan hanga ammaa vaayirasiin koronaa buufata poolisaa Gindhiiritti irratti argameetiniin jira jedhamu kunniin kanneen buufaticha keessa turan qofa jedhu. Isaan kunniin illee sababni heddumminaan walitti hidhamuudhaa fi of eeggannoo malee walitti guutamuu isaanii akka ta'ellee akeeku. Sodaa babal'ina vaayirasichaa godinattii haaraa reef miilaaniin dhaabbatin keessatti tamsa'uudhaa fi hammaachuudhaa mala jedhameetiniin dubbatamuun walqabatee maatiin hidhamtoota kanniinii midhaan nyaataa geessaa fi hidhamtootas dubbisaa turan waan ta'eef tariitii hanga gammoojjii baadiyaa godinichaatitti vaayirasichi tamsa'uu mala sodaa jedhan akka qaban dubbatu. Yaadota ka'an kanaaf akka deebii nuu kennaniif bulchaa godina Baalee Bahaa obbo Adam Qaasim gaafanneetiniin jirra. Namoota achiin tuttuqqaa qaban kamiyyuu qorannaa goraati irraa ammallee irraa fuudhamee ergamee jira namni hedduun jechuudha. Poolisiis ta'e poolisii waajjiroota san keessa jiranii fi uummata achitti fayyadamu tuttuqqaa achitti qaban kana maatii namoota amma qabamanii vaayirasiin kun irratti argamee haga baadiyyaatti barbaannee riizaltiin isaa irraa fuudhamee ergamee jira. Meebiin riizaltiin kun itti deebi'u lakkoofsi kun dabaluus danda'a hanqatuus danda'a. Kanaaf amma immoo isarraa wanni nu barsiisu waajjira poolisiitti dhufuudhaan dura maal gochuu qabna. Namni tokko yoo inni uume akkamitti to'atamuu qabaa akkamitti turuu qabaa waan jedhamu san irratti hojjetaa irraa jechuudha haalicha mijeessineet irraa ammatti
iddoo bal'aa manneen barnootaa cufaa jira. Yoo rakkoon akkasii jiraates akkaataa itti namni bakka walirraa fagoo ta'etti to'atamuu danda'u. Keessumaa immoo isumsanuyyuu immoo irra isaatti irra waan baay'ee isaatiin namni achumatti wabii waamsaniitiin akka inni ala taa'eetiin waan san hordofuu qofa osoo hin ta'in namni garanatti dhufuu caalaa achumatti ilaalamee sadarkaa itti furmaanni kennu wantoota akka ulfaataa akka minaalbaata yaalii jecha wantoota kanneen fakkaatu yoo ta'in namni akka hin to'atamnee fi hawaasuma keessatti namni kun gorfamee walitti bu'iinsa gaggabaabaaf jecha gara poolisiitti akka hin dhufne hojii kana hawaasa irrattis hojjetamaa jira. Kanaaf naannoo kana of eeggannaa cimaa gochaa jirra. Mallattoo mul'ate isa naannoo waajjira poolisii kanarraa kan mul'ate haga ammaatitti naannoo biraatitti hin mul'anne. Isa kanarratti karaa kanaan hidhamaan achi jiru sunis qulqulleessu qofa osoo hin ta'in akkaataa itti maaskii walirraa fageenyi isaatti eegamu kanarratti hojjetamaa jira. Namni dhufu immoo akkaataan itti osoo walitti kaleenya san distaansii san eeggatee akkaataa itti fayyadamuu danda'u namni meebii nama dubbisuun dhoowwuun hin danda'amu. Maatiin dhufee gaafachuu danda'a. Walirraa fageenya isaa eeggatee akkaataa itti dubbisu mara haalli akka kanaan mijatu isarratti hojjetaa jira. Rakkoota tamsa'ina vaayirasii koronaa godina Baalee Bahaa mudate kana faluudhaaf jecha hidhamtoonni heddumminaan bakka tokkotti akka walitti hin hidhamne yakkoota hammaatoo yoo hin ta'in namoota gama mana hidhaa fiduurraa of qusachuu fi faloota gama biraa qabanneetiniin itti deemaa jirra jechuudhaan bulchiinsi Baalee Bahaa dubbatee jira. Gabaasa sagalee Ameerikaatiif Muktaar Jamaal Adaamaarraa. Kadhagaa jirtan as Waashingtan DC irraa kadabru raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Sagantaan keenya yeroo mara raadiyoodhaan meetir baandii 22-25-31 irratti akkasumas saatalaayitiin Aayilsaatii fi feesbuukii keenya irratti kallattiin tamsaasama. Aga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaa jenna. Ministiriin eegumsa fayyaa kan Itiyoophiyaa weerara dhukkuba COVID-19 hanqisuuf akkasumas ittisuuf jecha sochii hawaasa hirmaachise jalqabuuf qophiitti akka jiru beeksisee jira. Qophii fayyaa irraatiif ministirii kanatti daayireektara kutaa dhimmoota koominikeeshinii kataan Dr. Taganee Raggaasaa Jaallanneen dhimma kanarratti dubbistee jirti. Kaayyoo duula kanaa gaafatamanii akkana jedhan Dr. Taganeen. Duulli amma gaggeessuudhaaf eegallee jiru kun kaayyoo gurguddaa lama of keessaa kan qabu. Jalqabaa yeroo ammaa kana tamsa'inni vaayirasii koronaa baay'ee hammaachaa dhufee jira. Iddoo tokko tokkotti wanti gaariin tokko tokko mul'atus akka waliigalaatti immoo yoo madaallee ilaallu uummanni of dagachuun baay'ee mul'ateeti kan jiru. Magaalaa keessattis baadiyyaallee dabalatee jechuudha. Kanaaf isa kana deebisnee uummanni keenya of eeggannaa akka cimsu keessumaa dhimmoota silaa koronaa irratti akkaataa itti dhukkuba kana irraa ofirraa ittisuun danda'amu hubannoo uumuudhaan qaamota laallatu hunda sochoosuudhaan miidiyaalee akkasumas abbootii amantaa namoota beekamoo artistoota illee namoota silaa hawaasa keenya hubannoo uumuu danda'u jennu hundaa sochoosnee ogeessota fayyaa dabalateedha. Hawaasa barsiisuu, hubachiisuu, akeekkachiisuu qaamoleen seeraa isa kana keessatti gahee qabu. Karaa biraatiin qorannoo gaggeessuu kaayyoo of keessatti qabateedha. Lammaffaan isa kana. Asirratti Dooktar Dajane labsii ba'e kana kan gaggeessu mootummaa federaalaati moo bulchiisa naannoo adda addaati? Walfaana taaneeti kan gaggeessinu mootummaa federaalaa, ministeera eegumsa fayyaa fi mootummaan naannoo kana akka taask foorsiin yookiin immoo humni sadarkaa adda addaatti ijaaramee kan jiru sadarkaa naannoo irratti ni jira. Aanatti gandaatti ni jira. Humna kana hundatu socho'ee waliin taaneeti kan hojjennu. Namoota hagamii dhaqqabna jettanii karoorfattan? Mana yookiin abbootii warraa yookiin haadha warraa miliyoona 17 adda baasnee bira gahuudhaan kan qabanne. As keessatti immoo torban lamaan ittaanan kanaaf qorannaa gaggeessina jennee kan qabanne naamunaa saamuda fudhachuudhaan naannaa 200,000ti. 200,000 keessaa namni hanga 10,000 ta'u dhukkubni koronaa vaayirasii kun keessatti argamuun mala jennee adda baasnee jirra. Haala gaariidhaan deemaa jira. Gabaasa ammaa qabnuun egaa torbee isa dhufurraa kaasee immoo gara qorannaatti kan seenamu. 200,000 kan ta'an qorachuuf jettan namoota kan attamitti filtu?
Protokoliin dhimma kanarratti qophaa'ee ni jira. Miliyoona 17 bira ni geenya yoo jennu maatii dabalatee gara miliyoona 70-80. Kun garuu adda baasuuf bira gahuudha. Saamuda fudhachuu fi qorannaa laaboraatoorii gaggeessuu nama 272 keessatti karoorfamee jira. Naannoleen isa kana akkaataa naannoo isaaniitiin fudhatanii itti deeman. Dhaabbileen qorannaa keenyaa guddatanii jiru yeroo ammaa kana. Dhaabbileen qorannaa laaboraatoorii 46 ta'an guyyaattis naannaa saamuda 10,000 ilaalaa jiru. Kanneen yeroo gabaabaa keessatti dabalatanii hojiitti galan dabalatee gara 15,000 guyyaatti ilaaluudhaaf eegan. Egaa kanaan wal qabsiisee haalli itti filatamuu danda'an namoota saaxilamoo ta'an, kutaa hawaasaa saaxilamoo ta'an adda baasuudha. Sanarratti hundaa'uudhaan ragaalee kana dura hojjetamaa ture wal qabate. Kana duras baay'ee hojjetamaa ture manarratti. Hawaasni keenya qorannaa kana shakkii tokko malee sodaa tokko malee fayyaa isaa of baree tokkoffaa ofiif vaayirasicharraa bilisa ta'uusaa baree maatii isaa akka eegu lubbuusaa akka baraaruu fi karaa biraa immoo namni qabames yoo jiraate nama hin qabamnetti akka hin dabarsineef kan mana isaatti adda bahee taa'uu qabu mana isaatti adda bahee akka turu tajaajilli hordoffiin fayyaa akka godhamuuf. Kan immoo gara wal'aansa dhaabbilee fayyaa wal'aansaaf qophaa'an deemuu qabu akka deemu akkaataa protookolii taa'ee jiru jechuudha. Akkaataa sanaan adda baasnee tatamsa'ii dhukkuba kanaa dhaabuudhaaf namoota dhukkuba kanaan qabamuu danda'anis xiqqeessuudhaaf hojii karoorfameedha duulli kuni. Nama miliyoona 17 qaqqabna yoo jennu nama hundaarraa naamunaan fudhatamu garuu haalli itti ho'ina qaamaa safaruun kallattii biraatiin immoo mallattoowwan agarsiisuu malan ulaagaaleen adda addaa ni jennu sana hordofuudhaan nama adda baasuudhaan manneen miliyoona 17 bira ni geenya jenne sana keessa kan adda bahuu danda'an yookiin naamunaan fudhatamuu fi mala jennee adda baasne karoorsineedha jechuudha. Egaa giddugaleessaan yoo tilmaamne manni miliyoona 17 jechuun hedduminaa maatii tokko nama meeqa jettanii addu? Kun egaa giddugaleessaan nama 5-6 yoo jenne deemuu akka danda'u tilmaamuun hin danda'ama. Walumaa galatti immoo aanaalee qabnu keessaa parsantii 80 ol hunda bira ni geenya. Dhukkubi COVID-19 lakkoofsaan dabalaa jira. Sababii ijoon maalidha? Bulchiisa naannoo jiran hundumaa keessaa immoo caalaatti kan dhukkubsattoonni argaman kun eessa? Akka waliigalaatti ragaa amma qabnu magaalaa Finfinneedha. Magaalaa Finfinnee keessatti namoota dhukkuba kanaan qabaman isaa ta'u karaa lubbuun isaanii kan darbees akkasumas immoo namoota dhukkuba hammaarra jiran yookiin sadarkaa ICU kan seenaniif yeroo guyyaatti ragaa jiru yoo ilaalle kan magaalaa Finfinnee bal'aadha. Dhukkuba kanaan qabamanis parsantii 70 ol magaalaa Finfinneeti. Oromiyaanis ragaa fa'aa jiru yoo ilaallu dabalaatti kan jiru. Oromiyaa qofa otoo hin taane immoo naannolee hundarratti bulchiinsa magaalaa Dirreedawaa dabalatee dabalaatti kan jiru. Dhukkuba kanaaf sababni guddaan of dagannaadha. Of eeggannoo tarkaanfiiwwan of eeggannoo barbaachisoo ta'an fudhachuu dhabuudha. Of eeggannoo yoo jennu haguuggiin afaan funyaanii baay'ee murteessaadha. Maaskiin jennu yoo danda'ame immoo keessumaa namoonni umuriin isaanii deeme namoonni dhukkuba garaagaraa qaban amma danda'ametti mana turuutu irra jiraata. Hojiiwwan guyyaatti raawwannu hunda irratti of dagannaan hin barbaachisu. Fayyadama dogongoraa waan tokko hin argina. Funyaan irraa fuudhanii afaan irraa qofa kaawwachuun afaan funyaan irraa fuudhanii morma jalatti sassaabanii kaawwachuun hin mul'ata. Kun dogongora cimaadha. Kanaaf afaan keenyas funyaan keenyas sirriitti haguugamuutu irra jiraata. Yeroo maaskii fayyadamnu kana biraan immoo walirraa fageenya eeggachuudha. Hojii hojjennu hunda keessattuu kana dagachuun irra jiraata. Nama vaayirasii kana qaburraa kallattiidhaan nama dhiyeenya irra jirutti waan darbuuf walirraa fageenyi yoo xiqqaate meetira 2 gadi hin taane walirraa fagaachuun irra jira hojii hojjennu keessatti. Kun dagatamuu qabu. Qulqullinni keenya ammas irra deddeebinee kan dubbannu dagatamuu qabu eeggachuun irra jiraata. Bishaan qulqulluudhaan dhiqachuun irra jiraata. Walumaa gala haayijiinii qulqullinaa wal qabatee iddoo tokkotti fooyyeensi jira, iddoo tokkotti immoo duubatti deebi'uu jira. Yeroo qormaataa kana keessatti akkaataa kanaan keessa darbuun nurra jiraata. Of dagannaan keenya akkaatuma marra jiruun ifuufa ta'e baay'ee yaaddoo guddaadha biyyattiitti. Naannoleedhafis baay'ee guddaadha. Kanaaf uummanni keenya of eeggachuutu irra jiraata. Kaayyoon
duulichaati kana gidduugaleessa godhata waan ta'eef hoogganaan hin barbaachisu kan jedhu ammas irra deddeebi'ee dubbachuun barbaachisa. Dooktar Taganee Raggaasaa deebinaa laattaniif maqaa raadiyoo sagalee Ameerikaan hedduu galatoomaa. Isinis carraa maatiin godhuun galatooma. raadiyoon sagalee Ameerikaa galgala keessaa sa'a lamaan walakkaa jalqabee haga sa'a sadiitti meetir baandii 22 yookaan kiiloo heerzii 13,765 irratti meetir baandii 25 yookaan kiiloo heerzii 1240 irratti akkasumas meetir baandii 31 yookaan kiiloo heerzii 12,000